Baajaajiin kenna jechuudha. Qarshii walumaa galatti waan hedduu qaba. Ulaagaalee qaba. Ulaagaaleen maal yoo jettan, tokkoffaa maqaa jijjiirruu, lammaffaa taargaa jijjiirruu, sadaffaa boolloo jedhaniini. Teessuma namaa nama meeqa qabata? Baajaajiin akkuma beekamu qarshiin isiin ittiin bitamte taargaa wooma hundaayyuu qabatee fi haga 20,000 jechuudha, 20 jechuudha. Processii guutuu isaa waliin process godhee baajaajiin sadarkaa qabdi. Baajaajiin tana qofa odoo hin tahini, baajaajii bitachuu feetanii, makiinaa bitachuu feetanii, qarshii meeqaan bittee, meeqa si fixxee, haarofni meeqaa, moofaan meeqa, musta'amalli yookiin ammoo tuyyuu kan namni istaqdamee baasee ka jettanii fi waa'ee baajaajii jechuudha. Hunda caalaa ka isin raajuu fi isin ajaa'ibu baajaajiin kuni jechuudha. Caalaa kana gammachiise, wallaahi baajaajiin nan gammachiifne, garuu commentiin keessan maasha Allah tabaarakalla, lakkaa akkana na jaalattanii akkana nama naa gammadu qaba. Wallaahi ana fakuura fiikum, isin ajaa'ibaa maatii kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hin tahammase. Ashama, harka fuune, amantiif kutaan osoo waliin qoodin, baga jiraattan. Oromoo kiyya guutuu waattu barari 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 na godha. Osoo koola qabaadhe, hunda keessan osoo beeke isin ammadhee, galatooma, ulfaadha isinin jedha, isinin marame. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hundi keessan ijarraa hafa, amantiin kutaan osoo waliin qoodin Oromoon guutuun isaanii jechuudha. Baga gammadde qomoo koo, baga gammadde, jabaadhu, bakka guddaa gahi. Wanni haganuma caala nama gammachiisaa maaltu jira? Ani yeroo baay'ee nama na cinaa dhaabatuun qabu. Isin ajaa'iba, maaliif namni na cinaan dhaabannee jedha. Lakkaa'an adaa aalama guutuu qaba. Maasha Allah, haga commentiin sun baay'atu maatii hagas baay'atu qaba jechuudha. Kana jaalatu sinii galee haga commentii kana guutuu namni meeqa yoo xiqqaate nama, maashaallah tabaarakallah, hundumaafuyyuu jechuudha. Qarshii baajaajiin ittiin bitame meeqa fixaa, hagam fixe bizzabxi kan kee Zubeydaa warri naan jettan, kanaafi isinirraa odoon turin, osoon bulin jechuu, viidiyoo wanni isinii qabadhee dhufee fi baajaajiin kenna jechuudha. Qarshii walumaa galatti waan hedduu qaba, ulaagaalee qaba. Ulaagaaleen maal yoo jettan, tokkoffaa maqaa jijjiirruu, lammaffaa taargaa jijjiirruu, sadaffaa boolloo jedhaniini. Boolloon maali jechuun keessan waan hin oolle. Anuyyuu boolloon maali, boolla qofan se'ina. Teessuma namaa nama meeqa qabata? Baajaajiin akkuma beekamu magaalaa guddaa keessatti seerri isii duuban nam sadi qabata, shifeeran afur jechuudha. Baadiyyaatti nama torba, 10 illee, nama jahallee hin fe'an. Maasha Allah tabaarakallah, rabbiin umrii isaan haa dheeressu, isaan haa razzaqu. Kanaafi maarree kana guutuu waliin meeqa fixxe warri jettan, carraadha. Nasiiba malee san caalallee fixxi. Tokkoffaa irratti tiyya baajaajiin haarayaa waggaa 1 fi ji'a 6 ka dalayde, waggaa 1f ji'a 6 ka dalayde haarayaa nama firaatillee. Kanaaf qarshiin isiin ittiin bitamte taargaa wooma hundaayyuu qabate 400,000 fi haga 20,000 jechuudha, 20 jechuudha. Processii guutuu isaa waliin process godhee maqaawwan hunda sirreessine. Kana jechuun bu'aa bayii qaba, processii qaba, waan hedduu qaba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin isiniin jedha. Itti aansuun haarofni meeqan bitamtii baajaajii warri jettanii, haga 600,000, 600,000 wayiitillee baasuu hin dandeettanii. Ammallee itti aansuun baajaajiin sadarkaa qabdi. Baajaajiin tana qofa odoo hin tahini tamaabiraatii jirti, chargerii jechuudha, automatic ni jira, ammayyii, akkasuma immoo baajaajiin mileenaa jirti, mileena fooyillee jirti, hedduutu jira jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, hundi keessanuu yoo jettu baajaajii bitachuu feetanii, makiinaa bitachuu feetanii, rabbi yaadaa muraada keessan isin haa guutu, rabbiin isin haa razzaqu. Isin jaaladha, isin kabaja. Baay'ee tokko natti toltanii, na gammachiiftanii, commentiin keessan hedduu natti tole, dhugaa rabbii jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akka kana caalaa jabaadhu, akka nama baay'ee jechuudha gammachuu narraa arguuf argitanii osoo uffatan jijjiiratin jechuudha. Isin ajaa'iba, galgala ganama bahee meeshaa nama lamaa erguuf viidiyoo waraaba jedhee roobni na qabee jechuu, viidiyoo sanillee viidiyoo bajaajii dura gadhiisee ture naan laallamne aaree jechuudha. Haadhuma viidiyoo lachuyyuu itti aarte, takka inumaa hin laaluu duraa si amanee bitee hin barbaadu naan jette, takkallee hedduu ulfaadhu jedhaani. Zaalikaa fi gannoodha, lamaan keessanuu naa ulfaadha, galatooma. Isin ajaa'ibaa jechuudha. Giiftii akka giiftititti wallaahi waan dadhabbii kiyyaa wanna waliigalleen koomishiina caala dabarsanii jechuudha, kaffaltiilee naa kaffalanii jiranii, haa galatoomtu, hundi isaanii naaf galatooma. Maatiin kiyyaa fi maamiltoonni kiyya hundi naaf ulfaadha hedduu jechuudha. Garuu yeroo wacii nama baay'atu yoo birrii. Ka ofii tirfii namaa kennuu miti, kan keetuma ka walii galteeni abdattee teetu namni sii kenne baay'ee si gammachiisa. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, maasha Allah tabaarakallaa, adaa lakka nama hagana na jaalatuuf naa gammadu qaba. Osoo waan guddaa bakka guddaa ga'eellee adaan gammaddani. Kanaafuyyuu dirqama hojjedhee waan guddaa as baasee isin argisiisuu qaba. Garuu isin ajaa'iba! Biizineessa tokkoon hojjedha yoo jedhan maallaqa nama barbaachisa. Namallee nama barbaachisa. Maallaqa yoo argatte nama gaarii argachuu hin dandeettu. Nama gaarii yoo argatte maallaqa argachuu hin dandeettu. Alhamdulillaahi, addunyaan isiin tanuma isinii ajaa'ibe. Amma baajaajii tana namni oofuu hin argamu. Isin kabiraatii boottanii namni oofuu hin argamu. Yoo ufumaa kiyyaa baradhee yeroo meeshaa ijoollee fidu argitanii oofadhee deeme malee, yookiin ammoo tuyyuu taargaa isii taargaa manaatitti baajaajii manaa, makiinaa akkuma makiinaa manaa baajaajii manaa kamaatii faamiliin jira jechuudha, aayilaa. Yoo akkas godhe malee namni baajaajii qajeela haqaan oofu iyyuu hin jiru. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, alhamdulillaahi, gammachuun qaba. Gammachuun kiyya gammachuu jalqaba rabbi na haa taasisu. Nama makiinaa bitee shirshir shirshir jedhuu fi nama waan baay'ee gammadu haa taasisu. Ila hunduma keessan jechuudha. Rabbi sadarkaa keessan olaa fuudhu, isin haa jaalatu, isin haa kabaju, naa galatoomaa, ulfaadha. Waan baay'eedha jechuudha. Meeshaa aadaa gara nama meeqaa viidiyoo doggoraabin, meeshaa mana keessaa, carqii firaashaa, waan baay'ee jechuudha. Viidiyoo tokko osoo akkana hin godhini hunda isaa galche. Sababbiin isaa alhamdulillah adaa riskii tanatu dhufuu heda rooba jechuudha. As keessaa wanni isin ajaa'ibu tokko, obboleettii tiyya takka Hanaani yookiin Fooziyaadha, Ameerikaa jiraatti. Waggaaf deemaa jirra. Meeshaa aadaa Arsii daa'ima kiiloo 6 irraa ajajattee turte. Yoo viidiyoo kiyya kana dhageette, viidiyoo kiyya kana share naa godhaafi. Ani bilbilli na jalaa badee ture. Bilbilli na jalaa tabalaan sha'ee badee, warroonni yeroo saniin meeshaa na biraa qaban yoo sobeef bilbila viidiyoo kana laaltanii arguu ni dandeettanii. Bilbilli na jalaa badee nama ufiin na dubbise qofa argachuu danda'e malee nama nan dubbisne hin argachuu hin dandeenye. Kanaaf hundi isaanii warri meeshaa na biraa qabu na dubbisanii, akkasuma ammoo tuyyuu waan maraa waliin fixannee hanaanii jechuudha. Milikkitaaf birrii giraama 57 fi wallaahu a'lam giraama baay'ee guddaadha, giraama gara 57, ka isii, ka gurraa, ka mormaa, ka harkaa, ka daa'ima durba lamaanii, ka gurraa, ka mormaa jechuudha, sansilata birrii kana wajjiin bitee fi Ameerikaadhaa namni achi ayi deemu isa fuudhee meeshaa aadaatii fi daa'ima na bira dhiisanii, daa'imii zooree jechuu, daa'imni yoo turee jedhe hin badu, hin shamu, garuu nama hedduutu rabbii jedhii jedhanii na cinqanii jechuudha. Daa'imni kiiloon isaa yoo taa'ee jedhe ni hir'ata. Daa'imni haarofni yeroo waan gahaa jiruuf baatii muraasatu hafee takkaa birrii tantee koottuu narraa fudhadhu, an birrii sii deebisaa, meeshaa aadaa sanillee gurguree ijoollee kennee, daa'ima ammoo tuyyuu anuu mana kiyyatti ufiifuyyuu hin hajama. Takka ammoo tuyyuu meeshaa kan kee daa'ima amma arga kiiloon hir'atee jira. Akkuma kiiloon hir'ate sanitti yoo hin fudha jette fudhadhu, yoo lakki jette daa'imallee dhiiftee birrii fudhachuu dandeetta. Yoo meeshaa aadaallee fudhachuu hin dandeenye, adaraa kan kee birrii kan kee narraa fudhadhu. Lubbuun namaa duutuu jirtuudha. Warri meeshaa qabu mee silaa meeshaatu jira. Meeshaa asii qabaachuun daftararra jira. Namni amma ka isii jechuudha, daftarri sun guutee ka biraatitti taree daftara sadi jechuudha. Daftara isiitii as ka guute, daftarri hojii itti hojjedhu. Isinii galee, daftarri kun yoo guute kaan, daftarri kun yoo guute kaan, daftarri kun yoo guute kaan. Kana waan ta'eef daftarri suni faayilii cufatee jechuudha, walumaa galatti dhumate. Namni irraa jedhamee namni meeshaa kanarraa qaba hin jira jedhamee hin yaadamu. Ana malee maatiin kiyya yookiin ammoo tuyyoo warri waliin hojjedhu hin beekan waan ta'eef, Hanaan Fooziyaa maqaan isii, Hanaan illee jedhaniini Fooziyaadha. Ameerikaa jiraattu, Ameerikaati. Warqii birrii giraama gara 60 wayii immoo 51 narraa bitatte, san fudhattee meeshaa aadaa torbaa fi daa'ima kiiloo 6ttu na biratti hafee, takkaa birrii kee koottu fudhu, birrii sii galcha, akkaawuntii qofa kan nama biyyaa naa erge, takkaa immoo meeshaa kan keenarraa fudhadhu. Asumaan adaraa share godha, walii share godha, obboleettii tiyya tana haa ga'u isinin jedha. Isin jaaladha, isin kabajaa. Baajaajiin kana fakkaataa, gatii makiinallee fidiyoo jettanii nama dhiyoo namaatii kiyya keessaa dhiyoo makiinaa baaseetu jira. Gatii makiinallee hunda isaa haga makiina sadii afurii jechuudha, isinii galee isinii fiduu danda'a. Gatii manaa, gatii meeshaa, gatii waan barbaadanii koomantii jalatti isin ajaa'iba. Koomantii gammachuu kiyya naa barreessitanii fi koomantii waa'ee baajaajii kana ni dubbisa. Ani koomantiin dubbisu maaliif jennaani, dhugaa rabbii dubbachuu fi ani ganama bahee galgala gala. Wallaahi amantanii amanuu baattanii ijoollee tiyyaa yeroon kennine haga har'aatitti. Boru gaafa dadhabee mana deebi'e yeroo jaraa kenna jedhee carraa hundayyuu jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ijoollee tiyyaa rabbii kiyya galanni haa ga'u, barsiifadhee jara har'a bira gattaa'ee gammachiisuu qofa odoon tahin boruufillee akka naa baratanii fi akka naa jiraatan waan barbaaduu fi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Beeytan hundi keessanuyyuu ijoollee teessaniif jecha waan taatan qulfii baajaajii xiyyaa akka nama shakshak godhaa jira. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, si jaaladha, si jaaladha. Gowwaa wayi Oromoo tiyya gowwaa foroqaa waan qabe gadi hin dhiisu jedhanii hawwi akkasii. Inshaallah rabbi makiina illee nutti haa bitu. Dunyaan baay'ee gammaduun hin taatu, baay'ee gadduun hin taatu. Ani isinuma bobbohaarsuuf, isin gammachiisuu fi namni viidiyoo laaltanii viidiyoo kiyya kana gammaddan waa'ee baajaajii like godhaa. Like, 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 comment qofa odoon ta'in like itti gadhiisaa. Viidiyoo nama hedduu biraa ga'u. Nagaatti toraa bulaa, isin jaaladha, isin kabajaa. Lakkoofsi ittiin nagaafattan yeroo hundaa kan asumarra jiru kana. Subscribe namni hin goone subscribe gochuudhaan viidiyoolee kiyya jala yoo deemtan waan barbaaddan hunda argachuu dandeettan. Horaa bulaa, nagahatti.